Sanis beekani Mubaarak jennaan beekani. Akkasi mucaa takka jirti ollaa ta'ennallee ijoollummaan maatiin kennallee non qosaa turan sitti fuuna faayidhaa turan maatiin isaanii jechuudha. Wal beena amma guddattee maashaallah guddattee isii sirna qormaata waan inni qormaatu deemullee hangallee isii qormaata naan jedhee maaliif qormaataan jennaan hin beeku jalatti jilbifattee amartii itti naagota. Wanni qormaatu deef kanaan durallee waggaa 4 irraa gaafa pirankii akkana asfaaltii irratti uummata fuulduratti dalagee ture jechuudha. Mucaa sarpiraayiz gochuuf guyyaa Eid Milaad isii ture. Isii sarpiraayiz gochuuf akkasi jilbifadhee pirankii godhee isiin didde. Emil koomne ture. Kunillee eegattee yaadu ati immoo waan qormaatu deemteef hin beeku. Ofii fuudhuu itti ayyamteetti dabalachuu barbaadee hin beeku. Yookaan immoo mucaa san isitu iyyuu jibbaa kiyya haasee jira akkan shakketti. Isan fedhuu itti neeru waa jettee yookaan waan hangatee narraftee yookaan immoo naa himuu didee prank irra dana jedhe asfaaltii gubbaa dhaabadhee ummata fuulduratti natti heerumta jedheetiin amartitti godha. Yaa namni wajjin ture yoo wal jaalatee fi wanti jedhe malee tole jedhee namatti heerumuuf lafaa ka'ee hin deemu. Akkasi prank irra dana jedhe yaada kanallee wabii fide. Siif dalagaan an jedhe viidiyoo saniif dhufee dalaguu deema jechuudha. Akkasii kanaafi kanumadha waan inni amma isinitti hime kanadha kan nuti hojjennu. Kanuma waliin ilaallu ta'a. Hordofaa. Hangalumaan wajjin tura. Asfaaltii gubbaatti isii eenee sa'aatii isii itti baatu bakka itti baatu isa beeka. Hin beeka waan hundaalee geessee jira. Wajjin tura yaada kana isa fide beekadha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wajjin tura. Bye bye. Barakatuh akkam jirtan hordoftoota daawwattoota keenya bakka jirtanii nageenyi isii wajjin haa jiraatu jecha guyyaarraa maal qabanii dhufnee salaamata gaafa fudhatillee. Kam naga jirtu jenneerraa akkam jirtan fayyaa keessanii jenneerra Saidoo bira argamna. Har'a ani fi Abdii walii argamna. Eessarraa argamna? Chaanaala Abdii jedhurratti argamna jechuudha. Abdii enda Beezaa jedhana fakkaate miti. Abdii enda Beezaa waan jedheefis Beezaa waan jaalatuuf maqaa chaanaala Abdii enda Beezaa jedhee har'a maaliif kan dhufne taa'ee jechuudha. Waan gargaarii naan jedhee Abdiin kun yoo ilaaltan amma seeran tolchee naasa'u waa qaanfata. Waa sodaatame? Waa sodaata. Mata waan gad jedhee jedha. Kanaaf waan sodaatuuf har'a maal naan jedhee ati waa'ee jaalalaa hedduu dabarsitee jirta. Dubartii takkaa miti lamaayyuu ni qabda. Hedduu jaalattes beekta. Waan jaalalaa waan beektu jecha mucaa jaaladhe takka amartiitti kaa'uu barbaade. Takkitti maan namni suutaan abaaboo kenneefi maal jedhee suuta jedheetiin jaalala seena jechuudha. Inni takkitti maan gara eessaa deemu deema natti heerumta jedhee amartiitti kaa'uu deema. Kanaaf nagaafachuu deema. Muuxannoo qabdaa naan jedhe. Jilbifattee aayyuu keette aayyuu fudhattee sargii ajaa'ibaa goote muuxannoo waan qabduuf akkamitti amartiitti kaa'atan. Kanaafuu amma isa wanni barsiisuu dhufeef maal irraan akkamitti akka jilbifatee amartii kennuuf mucaa jaalatu san akkamitti akka isii ibsuu fi kanaaf mudhis jedhee viidiyoo waraabaa mucaollee waamtee jirtaami. Beezaa waamee jira. Beezaa ni beektan viidiyoo samoonii na wajji dalagaa jirtu sanii samoonii as baate malee jarri duraa wal beekanii haala kanaan Beezaa eeguuf innis fo'aa jedhee amartii kan qabdaami. Amartii kan maali jedhaniin qaal kidaanii maali? Qubeellaa. Qubee kan waadaa qabatee dhufe qubeellaa jechuudha. Kan waadaa amartii waadatii achiin booda gaafa ol fuudhan immoo warqiidha. Rabbi si amil keessu jedhaani amma isa barsiisuu deema. Mee hagam takka jaalatte ifa godhiif ummata ammas maaliif akka ana wajjin itti himu yookaan itti amartii kaa'uu fi maaliif barbaadde? Ayyee duraan dursee jechuun si argachuu kiyyatti baay'een gammadiin jira. Maayidhaaf walitti muuxannoo waan qabduuf waa'ee jaalalaa kana irratti muuxannoo dhuma sanii sirraa fudhachuudhaaf jedhee gara keetti dhufe. Lammaffaa immoo Beezaa baay'ee dhuman jaalladha. Ati kanaan dura muuxannoo jaalalaa kanaan jetteef ati kanaan dura jaalattee beektu? Ani miira keessa kiyya jiru baasee himuun dubartii xiqqoo natti ulfaata. Saniif dubartii akkasitti jaalladhee miira kiyya ibseef jiru waan ta'eef amma immoo ati muuxannoo baay'ee qabda. Kana duras argaan ture jechuun yeroo ayyaantus qubeellaa gootee fi kee godhattee jirtu. Amma abbaa dubartii lamaati. Takka illee hin qabdu. Rabbi isaa kennu. Ishee wajjin. Rabbi Beezaa si milkeessu. Dhugaa dubbachuuf Beezaan bareedduudha. Dhugaa atillee isii filattee nama bareedduu fi isii filattee urgeessii jaalachuu eegalte hagam turte? Tureen jira garuu miira keessa kee jiru baasee itti ibsuun naatti ulfaata. Akkanumatti wajjin deemnaa wajjin turra. Haga irraa itti himteen beektu akka jaalattu? Akka jaaladhu waan itti seeqatteetuma callisti isheen. Seeqattee callisti? Hubatte miira kiyya. Seeqattee callistee sodaatti moo ofuma dhugaan itti himtee jirtu sila? Itti himeen jira. Yeroo hundayyuu bakka akka dhugaatti hin amantu taate hin beekuun baay'een akka si jaaladhu naa beekii jedhaaniiti. Si beekuu diddeesi? Amma yoo isiin akka sa'aati amma akkana yaadde ani akkamitti akka wanti jettu si himaa si gaafachuu dandeettu amartii akka kettuuf ani si himee si bira deema. Ofii itti keettati. Ani amartii akka itti keettu si mul'isee tartiiba isaa akkamitti akka gaafattuu fi akkamitti wajjin akka haasoftu si himee si bira deemaan. Viidiyoo kaameeraa duba deebi'ee fi kaameeraa waraabaa
ani isinii waraabaa viidiyoo ati immoo akka jaallattu ibsitee fi jilbifattee keettaaf jechuudha. Kophaa kiyya hin danda'u waan ta'eef ati sana bira turte. Kophaa kee danda'u nama lamaan itti kenna. Akkaataa itti godhuuf natti himte miira jaalalaan qabu sanillee suurarraa dubbattee bareeda. Anasirraa dubbataa? Jechuun ati itti keettaa eegatee harka dheekee eegas si jaallatatti ture jedhee itti himan. Garuu osoo afaan keetii itti himtee irra si jaallatti dubartiin. Inni dhugaadha anis itti himin jira akka sirriitti siin naa fudhattuu fi amantu. Yeroo tokko mudannoo na mudate siimu kanaan duras dubbadhee na fakkaate. Duraan yeroo maadaamaa kana keessa jiraadhu ijoollee saabottan tiyyaa yeroo sana xalayaa kana ajaa'iba barreessaa beektaa. Xalayaa kana barreessee abaaboo bareedduu sana cigaradaan beekame. Isii sanfaa tolchee bareechee kaasee onnee lubbi qirxii xooriin keessa seenu sanniin argite san sanfaa godheetiin barreessee xalayaa naa barreessi itti naa kennan jetti ijoolleen. Itti naa himi akka jaaladhu deettee na ergatti. Na ergattiimi dhugaan fuudhee anillee immoo xalayaa akkasii barreessee maal jedhee itti ergadhee baruu si jaallata jala deemee mucaa sanii jala janaami. Diqqootu irraa mucaan sun na jaalachuu eegalte. Guyyaarraa mucaa sanii jala deddeemee jana janaan maal isin jettee tole isin jettee akkam jette isin xiqqoo barumsaas dhuftee xalayaa deebistee barreessitee na ergite eenyuuf na ergite anuma ergite. Kanaafiyyuu mudannoo akkasiitu jira kanaaf wanni akkasii osoo ofii keetii tolchitee akka jaalattu ibsitee fi garaa keessaa baastee waa hundaa sodaata kan ala baastee osoo itti himte ajaa'iba si jaalatte yaada. Anis itti himaa jechuun akka ani baay'ee si jaaladhu kana atis itti naaf ibsachuu barbaade malee waan biraa akka. Ati itti himuu hin dandeettu ati. Ani kaameeraa duuba si dhokadha isillee akka hin qaanfanneef. Anuma cinaa turiiti haggan qubeella kaayee fi siin tole. Eeyyamattacha ነው እንግዲህ ዱፋ ጅርቲ እዴ አዩ እንዴት ነሽ አንቺ? ሰላም ነው ጅርታ ነገ አከመት ጅርታ ነገያሚ ጅራ አልሐምዱሊላህ ሲበድ ያቦ ናምት ጅራ ነገ በደ ገንደት ሲያርጋን ጅር ስለ ነገ ኮ ጅራ ማል ጅር እንት ያራ ነው እንጅሩ በደ ውስቴሌ ማቲ ዋንጅሩ እንጋፈቱ ዱፍቴ ዱፋቦ ዱፋት ዋንጀራ ሲተሞለነ መለ ነገ ከጆ ነገ ወላ ጅራ አታከመ ነገ ኮ ተከመ ነገ ጅራ ኮኖ ባየ ጅራንቴ ሞሰራ በሬዲራ ማል ኢሞላዩ ካ አቲ ኩኖ ጉደቴ ማሻአላ ቲለስ ገቴ ጉደ የነሩምኔ ለክ ዱጋ ዋን ቀብዱ ዱ አናሲ በርባዱ ጅሩ ሲያርገደ ማሻአላ ጉደቴ የገነሩሚ ዋን በሬዳዩ ዱራ ዱጋ ጎኔ አከመ ማል ሲፈጋስላት amma yaw duran taba jollumma dalle akkas kan jesse situ jolle da yo mana guddatti fayira ture male ati mamma haada mana godatte jolle godatte jirta rinille wal caalla aywa ya wanta ona tin fakkaat maalif intane rinille wal caalla baay'ee wal caalla taadete tere ane ayu adura sidabe jira arra surprise sif qaba wanni ittummaan saganteeffadhee seegaa turee fi maayidha dhimmummaan itti seegaa tureef dhimmummaa itti si barbaade sunis maal yoo kan jettu taate ያው አንድሪስ ታክሲ ያረዳ እኔ ድሮም እወድሻለሁ አዩዬ እንግዲህ ስፈልግሽ ነበር እንትን የተባለው እርግጠኛ ነኝ ቤተሰብም አሳድጋት እያለኝ ነበር እምቢ እንደማትይኝና እንደምትቀበልኝ እርግጠኛ እንደምትቀበልኝ አከነራፉት አብዴ ጉዳ ቀባይቹ አዩ ኤሰደም ተቆጥካ አስኡመተ ፉንድረት አስፋልቲ ጉበረት አከነራፉት አብዲ ስራቀባ አዩ ነይ እንጂ ምኖች እንደምትቀበይኝ ተስፋለኝ አዩ እንደምታገቢኝ እንግዲህ በእድሜ ትልቅና ልጆች አሉ ሚስት አለ እያልሽኝ ነው አዩ ምኖች አውሪ እንጂ የምሬ ነው ታስበው ነበር እኔም ሳስበው ነበር በጣም ስጠብቀው የነበረ ነገር ነው ሳስበው ነበር ማለት ታዩ ባይ ሲያዳ ቱሪ አኒስ በቃ ሲጃለ ዳከክስ ማን ያዳ ቱሪ ሶሶጂ ታይጄ ያዳን ቱሪ አማ ፍራቹ ፍሬ ዱጋይ ተማዩ አዩ እውነትሽን ነው እና ተቀበልሽኝ በሆነበ የምርሽን ነው ተቀበልሽኝ የምር አዩ የምር ነው እንዴት እኔ አሁን ቅድም ምን ስትይ ነበር የልጅ አባት ነው ሚስት አለ ምናምን ስትይ ነበር ነው ግን በቃ ይሄ ስሜት እኔ ጋርም ነበር እንዴት እንደምነግር ግራ ገብቶኝ ነው ወንድ ኩን ነብረት ሊትሬ ያኒ ኩን ጋራ ከቲ ስትይ ወላሊ አማ እውነትሽን ነው አዩ የምር እና ልጅ አለ ምናምን ስትይ ነበር እኮ ሚስት አለ ስትይ ነበር እና ተቀበኝ ታገቢኛለህ እወዳለሁ በፊትም ተወጂ ነበር በጣም ነበር አሁን አላገባም ምናምን ስትይ እኮ ያው
Ayu. Ilmaan qabdaa jaartii qabdaa hanjaa turte. Sirri garuun akkatti sitti mu wallaalee hangama kuni mu waan naadhaa baay'een gammadee. Ayyuዬ በቃ እሺ እንኳን ደስ ያለሽ በቃ አብሬሽ ነኝ በፈለግሽ ከስሻለሁ ሲወጅ እንጀራ ቶሬን አንጀቹ ከት ዱና ቤዛ ጃላሊ ከንኬ ነደማሴ ኡርገ ጉያ ሲ አርጌቲ በሬዱም ሲ ከንኬ ፉኛን ከ ዴራን አከ ኢትስ ጃሉ ሶ አገርቴ ሪፌንስ ከንኬ ዲመንሱን kan warqii fakkaasuun ofirra shaashaa godha yeroo ati deemu abjuu hundaan na dhufta ija kiyya dura baduu didde beeza hedduu si jaaladha amartii tanarraa fuudhi hanga si jaaladhu osoo agarte hanga an si jaaladhu osoo beeyte an si malee jiraachuu hin danda'u Banad maaliif a'uuzu billahi beeza akkasii dhaabadhu hayi maal taate dhaabadhu beeza asken diraamaa dalagu jira dhaabadhu waa haasoo jira diraamaa dalagaa kan barbaadu anuun beek keessi koyyuu na himteetti awwa maal taate kana fangammadee lakka beeza takka lokko beeza andoon gortee beekame durumaa isa hidhuu maal beeta akkaati baastee natti numnee malee aniyyuu baay'ee si jaaladha beeza akkasii miti amartiin kiyyaa miti dhaabadhu qoye wallahi beeza akkasii wallahi beeza sirri wallahi beeza wallahi Franki miti wama takkan fedhu beeza dubbiin akkasii miti dongoroo hubatte beeza ati maal dalagaarte itti himtu ati itti kaatu firra maalitti maan callis wama takkan dubbatiin anuun beekame maal beeta ani si jaaladha beeza akkasii yaa kiitti midoo beeza akkasii miti ani isa waa itti mul'isaa jira beeza akkasii miti ambari la isatu dhaabadhu beeza wallahi ana miti isa si jaalata wallahi isa si jaalata beeza akkasii beeza asken namartii akkasii miti dubbiin qoye ማን ደረጋር ታተ እዱና ፍገረ ተመያት እና በጣም ነው የማመሰግነው እሺ ስላልሽኝ አዩዬ እና ይቅርታ እሺ ጓደኛሽ ነው ላይሽ ላይ ፕራንክ እንድሰራልኝ ካሜራ እዛ ስላለሽ ማለት ነው አዩ ይቅርታ በእናትሽ ይቅርታ በእናትሽ አዩ ይቅርታ ምን አይነት ቀልድ ነው የምትቀልደው እሱ ነው ይቅርታ በእውነት ይቅርታ እኔ እኮ ሳስበው ነበር ዲፋማ ጉዳይ አዩ ዲፋማ አዩ እኔ ነው እንደምታረገኝ ዲፋማ እኔ ነው እንደምታረገኝ እኔ ነው እንደምታረገኝ ይቅርታ በእናትሽ አዩ ይቅርታ ምን ማለት ነው ይቅርታ አዩ በእናትሽ ምን ማለት ነው ምን ማለት ነው ኧረ ይቅርታ አዩ በእናትሽ ይወጥ እኮ ነው ይሄ አዩ በእናትሽ ይቅርታ ይቅርታ አታስብም እንደ ሴት ልጅ እኮ ነኝ ይቅርታ አዩ እንዴት ታረገኝ ይቅርታ ዲፋማ ግን አትላለኝ ይወጥ እኮ ነው ይሄ ዲፋማ ነራቴ ሰቶንቲ ወደ ዲፋማ ነራቴ ዲፋማ አዩ ዲፋማ ዲፋማ አዩ አዩ ዲፋማ አዩ ዲፋማ አዩ አዩ ፕራንክ እያደረግሽ ነው። ካሜራ እኮ እዛ ጋር አለ። ካሜራ እዛ ጋር ይደብራል እንዴ? አልነገርኩሽም? ፍራንክ ነው። ፍራንክ ነው። አዩ ነው። ይቅርታ ኮታ አዩ ካሜራ እዛ ጋር አለ። ካሜራ እዛ ጋር አለ። ነይ ይቅርታ ፍራንክ ነው። አዩ ይቅርታ አዩ ይቅርታ አዩ እሱ ነው አዩ ፕራንክ እንዳደረገ አዩ ናይ ልበሽ ጫማሽን በቃ ልበሽ አዩ ዲፋማ አዩ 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 እንዳትጠጋ ቤዛ አከሲ ኢሳቱ ሲጃላ ተላል ኢሳቱ ሲጃላ አስከኒት ሲያካ ወይ ቀለበቱ ነጭ ቆይ አውልቂው ቤዛ ቆይ አውልቂው አንድ ጊዜ ቤዛ ቆይ ቤዛ ቆይ ትንጅሩ አውልቂው ቤዛ እንደ ጣትሽን ነው ቆርጦ ካልሆነ ወላሂ አውልቂው አሁን ማን ባፈዱ ቤዛ ባፈዱ አስከኒ እሺ ቆይ ገዲስ ቤዛ በቀኝ ነው ዲዳ ያየከ ሀቅ ሆዶ ትካይ ሆዶ እንካ አርግላት አንተ ራስህ ማተም አርግላት ይወራስ እንዴ ኢሳስ ሲጃላ ተኩኖ ደገፈዱ እሱ ነው በጣም የሚወድሽ ያፈቅርሽ እንዴት ነው ያርግልሽ ፈርቶ ነው ይሄው ያርግልሽ ቀለበት አልመፈልጊው እኔ ለሱ ያሳየው ነበር እኔ ካጠገባችሁ ዞር ያለው ጨርሱ እናንተ ሁለት እትጎር ይኮ ነው ባይስ ሲጃላ ይሄው አርግልሽ እሱ አረክልህ አርገሞታል ፍቅር እንጂ ቀለበት ልብን አይገዛምሽ ገደል አንሺው ማደር ቢታ ቆበላ ዋና ፍካኤፍ ዋን እንኒ ነጃለ ሲፈካሪ አነ ሰንጃለ ዱ ሰይዶ ለቤኮ ኩኖ አኮ ያለ ተላ ዋይስ ሲጃለ ነቲን ቆሲ ነቲን ተበቲን ከነቦደ ይዘከሰን አርጉ ፈዶ ቤዛ ሆጀላ ደምት ማለት ተከተላትና አርግላት ቤዛ በገዛጅ ቤዛ ልበላ እችም ደሞ እንዳይ ራሴን አጠፋለሁ ታረገበለ ኩንሌ ሞክ ማዩ ወፋጀ ሰነፉት ማለት ከንጀን لا إله إلا
Mashaqqa homaa akkamitti seena? Abdi atii fi Beezan waliin maratanii diraamaa irra dalaguu jirtanii mi? Sayido. Wallahi miti waa wajjin mana tokko. Ati viidiyoo raabbachuuf jecha akka dhiyootaan naquu deemtaa? Osoo mucoon tun illee amma of ajjeesitee akkam ta'a? Nafuutu malee of ajjeesitee osoo miidhuu of ajjeesite akkam godha? Sitti maan jiru ani waan hunduu sitti bakka mitti. Dhaabadhu. Dhageettaa? Uffanni isiin godhatee dhufte. Tishartii adii, kofoo gurraacha, kophee adii. Isilleen akkasuma godhatee dhufte. Waliin maratanii irra dalaguu jirtanii mi? Akkamitti amantaati? Ammallee waliin maratanii waan akkanaa irra dalaguu jirtanii? Wallahi miti an jalqabu sitti maan turre. Kophee adii godhatee. Kofoo gurraacha. Tishartii adii isilleen akkasuma godhatee dhufte gubbaan gajala. Dursa wala garra waan jedheeniif bilbilee fi hin turre si biratti. Ani hin barbaadu amma viidiyoo kanallee gadi dhiistu dileetaa ta'u. Maaliif? Booda viidiyoon gadhiifame amartiin akka isaanii karaa gubbaan taphatanii nafuutu malee of ajjeesaa jettee balatti akka seenne. Viidiyoo kana akka gadhiise dilee godhe. Na dhageessa iddoo. Intaa'u dilee godhe. Wallahi viidiyoo dilee godhe. Wallahi billaa akkasitti na dhageessati maal taate? Aboo viidiyoo dilee godhe. Wallahi waan qoosutti jiru sitti hin fakkaate. Amma hin qoostu tamam ati jaalala kan akkasitti madhuuti. Amartii akkasitti deeffadhu kaadhu. Garuu viidiyoon dilee haa ta'u. Isa mara gochuun amma viidiyoon kun mul'atee goolii gaffacee ammallee deebiste akka guyyaa duraati. Akkasii miti. Nafuutu malee itti balabatti waan ta'eef waan jiru kana booda atis waan jiru amma hubachiisira deebiiti. Yoo viidiyoo argitee nafuutu malee uf ajjeesettee akkam taati? Uummanni karaan banee hayyuun uummata karaa bante. Amma laa godhu. Maalaa godhu? Ati dhaqii waa'ee jaalala keessa itti madhu isii wajjin fixadhu viidiyoon garuu gadhiifamu. Viidiyoo dilee. Amma sirra deebiiti ati waan jiru